Ulfaata yookiin suuqiin kasilaa waan ta'e hin qabdu bishaan isitti irraa nyaatamidha. وروى سهل الحنظلية سهل الحنظلية سيدي قال لي مر رسول الله صلى الله عليه وسلم في دبري كما في دبري بعير قد لحق ظهره ببطني هل يرى دراسة بديت والمتى يرى دبريتي أركين حكم يقول اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة يا قبرة ربي بيلدات خيرتي تربية السؤال لا يسين سنوط أفعال البيت اركبوها صالحة يسي فيالا يسي بريدو يا بطارة وكلوها صالحة يسي قارينا لا مجابة السلام عليكم. جزاك الله خير. خاصة فاني جرا هاي خد يلا. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم. Kitaabni harkaa qabnu Uswatu lil-Aalamiin. Asirratti baaba duraa irratti barannoo sadi ilaallee turre. Tokkoffaa irratti haala amala rasuulaa اللهم صل sallallahu alaihi wasallam achi keessatti adilii ilaallee turre. Achi keessatti ammas habira nagala abadii jiru maali? برباد. برباد برباد. Lammaffaa irratti mu'amalatu nabi sallallahu alaihi wasallam ilaallee turre. Sadaffaa irratti immoo huquuq waajjira mirga ilaallee jira. Asirratti boqonnaa duraa yookaan baaba tokkoffaa xumurree jechuudha. Kana keessatti adilii shari'aan qabdu yoo ilaalle uzurii aarri kan keessa hin buutin quraana jechuudha. Osoo aarri keessa si kan hin buutin haqa dalagaa jee quraana dura jira laallee jira. Sanirra mu'amalaa isaa isa rasuulli ijoollee wajjin akkamitti jiraata, warra isaatii wajjin akkamitti jiraata. Ijoollee wajjin namni ijoollee xiqqaa isin raawwatu godhe nurraa hin taane ajab nu barsiisaa turan. Irra caalaa keessan nama gartee warra keessan biratti irra caalaa ta'etu irra caalaa keessanii, ani immoo irra caalaa warra kiyya biratti irra caalaa keessanii jee rasuulli nu barsiisee jira sallallahu alaihi wasallam. Amma waa'ee huquuqarraa immoo huquuqa heewaana huquuqa dhiiraa waan jedhamurra waan takka takka qulqullina naannoo kaleessa dubbannee ture isheenii rabbi ijaarsaa rabbi isaanii haa kafalu. Qulqullinni naannoo namtu naannoo ofirraa akka qulqulleeffachuu qabnu nu barsiisaa jira. Assalaamu alaikum. ياده بارك الله فيك. أتي بروسي ديبتا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي كتاب أسوة للعالمين، سينا نبي خيرنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله تري بابا دراتو أنقام ديبني خون فصلين هدون كن باب مدرا خيس جرتي أخلاق استهي حقوق استهي hundi isaatu jechuudha. Amma gama baaba lammaffaa seenaa yoo Rabbi fedhe, baabni lammaffaa kuni darajaa duratti ragaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii tahuudha. Ragaa nabiyyii tahuu isaanii ja'a. Fasliin duraa almucjizatul khaalida, mu'jizaa zalaalam qur'aana. As keessa faslii hedduutu jira. Qur'aanni mu'jizaan guddoon Rabbii nabi Muhammadii kanne sallallahu alaihi wasallam tan dulloomne tan dhabamne qur'aana akka ta'e. Fasliin lammaffaa kalimaatuhu daliilu nubuwwati, haasawumti nabii keenyatu jechootumti isaatu akka inni nabiyyii ta'e nama qaceelchaa. Haasawni isaa maa haadhaa bikalaami bashar, hoggaa inni haasawu inni barsiisu haasawummaan isaatu nabiyyii ta'uu isaa nama agarsiisa waan jiru. Faslii sadaffaa nabii fi wa manhajuhu fi halli mushkilaat, rakkoo hawaasummaa ta'ee rakkuma hundaa'u nabi Muhammad akkamitti furmaata akka itti laatu. Afraffaan hayaatuhu daliilu nubuwwatihi, jirumti nabiituu sallallahu alaihi wasallam nabiyyii ta'uu isarratti jiruun isaatu ragaadha. Shanaffaan dubbatamiinsa isaa fil kutubi saabiqa, kitaaba dabre keessatti nabiin dubbatamuun sallallahu alaihi wasallam nabiyyii ta'uu agarsiisa. Jahaffaan shahaadaatun alaa sidqi nubuwwati, ragaa namni musliman tahinillee ragaa isaan bahan nabiyyii ta'uu isaanii waan ji'u of keessaa qaba. Hedduudha kuni, ilaa kitaabni dhumutti deemee jira, laafaa fakkaata malee jechuudha. Baaba lammaffaa adillatu nubuwwatihi hogga laalle, inna ahamma maa yumayyizu hadha al-insana al-azima Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, nama ulfaataa kana, nama kabajamaa kana kan Muhammad jedhaniin kana, wanni adda isa taasisu namoota biroorraa annahu rasuulun min cindi rabbil aalamiin, ergaa rabbii caalamaa tahuu isaati jechuudha. Innamaa ana basharun mithlukum jedha nabi sallallahu alaihi wasallam, namuma akka keessaniitii jedha. Wani nurraa adda isa taasisu inni ergamaa rabbii tahuu isaati. Lidhalika biqawli Illaahi wamaa Muhammadun illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Rabbiitu ragaa bahee Muhammad ergaa rabbiiti je'een. Wanni adda taasisu hundarraa, namootarraa, namarraa wanni adda isa taasisu ergaa rabbii ta'uu isaati. وقد جاء كغيره من الرسل، akkuma anbiyoota biroo nabillee ni dhufe sallallahu alaihi wasallam ليعلم الناس، nama barsiisuudhaaf بما يريده ربه، waan rabbiin irraa fedhu gabroottanirraa, haqa rabbii ka gabroottanirra jiru ummata barsiisuudhaaf, dukkana hamtuu wallaala fi shirkii fi jallina irraa gama qaceellotti baasu. ويبشرهم بالجنة، jannataan isaan gammachiisu إن أطاعوا، yoo tole jedhanii ajaja rabbii fudhatan jannata rabbii argatan jedhee isaan kana gammachiisu. وينذرهم بالنار، ibiddarraa isaanii dinniinuu إن هم عصوا، yoo isaan rabbi khallafanii amrii rabbii faallessan. Kana wanni nabiin dhufe بشيرا ونذيرا. Akkasii bar dubbii dheeraa mi beeka, dubbii gabaabaadha. Wanni nabiin dhufe sallallahu alaihi wasallam akkuma rabbiin quraanatti jee إنا أرسلناك akkuma jee بشيرا ونذيرا. Kanaaf dhufe nabiin sallallahu alaihi wasallam. وهذه tun بشيرا ونذيرا jechuun kun وظيفة الرسل، hujii ambiyootaatu tana التي ذكرها ربنا في قوله رسلا مبشرين ومنذرين. Hojiin ambiyoota illee tanumaa beeka, akka rabbiin quraanatti dubbate subhaanahu wa ta'ala رسلا، ergaaleedha ergine مبشرين ha gammachiisan, nama rabbiif bule, nama ija rabbii qeebale jannataan gammachiisan, ومنذرين، nama amrii rabbii faallise immoo ha ibiddaan dinniinan, ibiddarraa isaa dinniinan sodaachisan. Ambiyoota san erginee jee rabbiin ambiyoota birootis. Nabis akkasuma sallallahu alaihi wasallam wanni inni itti ergame kana jechuudha. Maaliif? Li'allaa yakuuna linnaasi ala Allaahi hujjatun, akka namni ragaan arganne Rabbi irratti himannaa wayii jechuudha. Nuti amantiin nun geenye, shari'aan hubanne, namni nutti dhufe hin jiru ja'amee akka himannaan takka. Himannaa wahii akka hin argamne, ragaan wahii namni akka ragaan arganne, himannaa wahii akka hin arganne Rabbi irratti subhaanahu wa ta'aala. Wa kaana Allaahu aziizan hakiima. Akkana ambiyoolee Rabbii kana ergaan isaanii jechuudha. Uzran ow nudhraa. Akkasii bar ambiyaan uzran ow nudhraa. Himannaa namarraa fixuudha. Wanni dhufaniif himannaa namarraa fixuuf. Wanni Rasuula isinitti ergineef yaa Rabbi odoo anbiyaa nutti hin ergin, odoo amrii tana nuu hin bayaansin maaliif lafan nu qabde? Cabsaa hatattamatti lafatti maa nu qabda? Maa duraan nuun ibsinii? Akka hin jenneef kunoo faqad jaa'akum bashiirun wa nadhiir. Fardi kana dirreen tana jechuudha. Rabbi subhaanallah sunnaa isaati namaa bayaansu malee naman adabu. Waan siin himin, waan siin galin qiyaamallee sin gaafatu. Waan siin himamin sin gaafatu. Waanuma sii himamee barsiifamee ati golom'achiifte si gaafata malee wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuulaa. Hin azzabu an gabroottan hangan ergaa kiyya itti ergutti jedhe. Hujjaadha anbiyaan hujjatullaahi alal khalq. Ragaa Rabbiin nu biraa qabu anbiyoonni Rabbii warri bakka anbiyootaa bu'anii barnoota kennanis akkuma sanidha. Amma agartee walaakin min as-sahli an yaddaciya insaanun annahu rasuulun min rabbil aalamiin. Laafaadha namni hundi lafaa ka'ee annabiyyi jee afaaniin himachuu ni danda'a. Yoo diinitti amanuu baate, yoo amantiin isaa daangessu jiraachuu baate, abbaan fedhe lafaa ol ka'ee an nabiyyii Rabbiiti jechuu ni dandaha duuba. Sahliidha akkana jechuun namoota hedduu je'elleedha. Tanaaf akka akkas hin taane ragaan nabiyyii tahuu keetii maali jechuun amma asi nabiyyii himachuumi ragaa irra dhaabutu rakkisaadha. Mee ragaan ati nabiyyii tahuudha maali yoo je'an asiitu ulfaatadha. Tanaafi Rabbiin lidhaalika shaa'allaahu tanaaf Rabbiin keenya murtiin isaa fedhiin isaa isa biraa dabarte an yu'ayyida kulla rasuulin nama nabiyyii uf biraa erge hundaa'uu isaan jabeeysuun bimu'jizaatin. Mu'jizaa jechuun waan dadhabsiiftuu taate takka, ta namni waan akka waan sanii fiduu hin dandeenye anbiyootaaf kenne Rabbiin jechuudha. Waan dhugumaan akka Rabbiin isaan erge ta'uu nama garsiisu mu'jizaa kenneef. Maal? Tusbitu, mu'jizaa raggaasiftu sidqa kalaamihii, nabiyyichi sun wanni afaanin himate sun, Rabbiin na erge je'ee afaanin himate sun, dhugaadha jechuu ta raggaasiftu mu'jizaa kenneef. Wa annahu fi'lan mursalun min Allaah. Dhugumatti inni kun Rabbi biraa ergame jechuu ta agarsiiftu jechuudha. Idan amma namni annabiyyi afaaniin yoo jedhe mu'jizaa fiduun rakkisaa ta'a. Kanuma kanaaf fidi gaa ragaa nabiyyii ta'uu fedhe ambiyoonni hundi ragaa qabanii Rabbi mu'jizaa wayii isaanii kenne mee mu'jizaan teessan hoo maali yoo jedhan kana hin danda'u. Wayakuunu min ahammi sifaati haadhihi al-mu'jizaat maali wanni mu'jizaa tana adda isii taasisu sifti mu'jizaan tun qabdu fakkiinsii maali anna al-jamii'a waliigalli namaa laa yastatii'uuna al-ityaana bihaa isii sanillee fiduu hin danda'an takkasillee fiduu hin danda'an. Egalee walaa ya'tuunaka bimithlihi walaw kaana ba'duhum liba'din dhahiira. Qur'aanni mu'jizaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nam tokko Qur'aana akka Nabi Muhammad fidee sallallahu alaihi wasallam namni fiduu danda'e hin jiru. Namni afaan Arabaati silaa Arabumaa bara afaan Arabiitiin qaramaame. Afaan Arabaa ta'u walitti dabalamaa koottaa jee wa in lam taf'aluu walan taf'aluu. Umritti illee hin dandeessan jeen. Suuraa takka takkanaa fidaa, Qur'aana guutuu fidaa, suuraa 10 fidaa, ashir suwarin muftarayaatin, suuraa takkallee dadhabe Arabni akkasi faxinaa sun waan akka Qur'aana fakkaatu fiduu dadhaban. Mu'jizaa jechuun kana waan akkasii. Kama annahum ya'tarifuuna jamii'an, hundi namaatu ragaa bahan, bi'azamatihaa, mu'jizaan Rabbiin ambiyootaaf kenne tun hammam takka ulfaattuu akka taate. ولم يكن محمد صلى الله عليه وسلم، نبين كenya Muhammadis waan taane bid'an min ar-rusuli, baasaa miti ambiyoota irraa. Mu'jizaa arkachuun waan isaan baasni bahee miti. Nabiyyii ta'anii ergamuun waan Nabi Muhammadiin baasni bahee miti sallallahu alaihi wasallam. Isa dura ambiyaan dabree jira, ambiyoonni hedduun jechuudha. ولذلك تنافوا فقد أيده ربه، ربي النبي سا جبيسه، بعدد كبير من المعجزات. معجزات هدو خنف نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وان إني نبي تو أغرسيسو هدو، التي تثبت صدق نبوته، لقمان نبي توسا ترجع ربي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ونحن هنا في هذا الباب، أما كرجان أبان كتابه رحمه الله، نتي أما بابا غنا ترى قلتني فولا خين يدرج رخنا، سنعرض لطرف من معجزاته، قچه تكا معجزة نبرا قچوما تكا في طرف تكو، مع إشارات سريعة، أخيخنسا أريفتات، لعظمتها، قدنا سيدا، وقوتها، جبين سيتيس، مع وجوب التأكيد، akka gaariitti wanni akka dirqamatti hubachiifnu gajjabeessine، أننا لم نقصد الاستقصاء، duguuynee waan mu'jizaa nabii ta'e kitaaba kana keessatti akkam fidin bareechinee gajjabeessee isinii himuu fedhaa لكل معجزاته، فهذا مما يحتاج إلى مجلدات ضخمة. هني كتابة مجلدة قدوة تكو نما فيسا معجزة نبي هند ولي كاملا يو جنة مجلدة قدوة نما فيسا، وموسوعات، kitaaba oduu fi odeeffannoo wali qabatu، mawsuucaa kajanii guddaa haa'ila guddaa akkasii waan hajamuuf, suni kitaaba kiyya kana wajjiin walitti waan hin deemneef, ani ishaaraa waan mu'jizaa nabii ta'e ishaaraa haga tokko irraa fida. وقد تم تقسيم هذه المعجزات، maal tahee argame amma qooduun mu'jizaatana، إلى مجموعات، hamma tokko gareetu wal fakkaatu akkasii adda qoonne، بحسب نوعها، akkuma bifa isiitiin. وسيتم تناولها، takka takkaan fuunee laalla، من خلال هذه الفصول، فصليتا: المعجزات الخالدة قرآن، كلماته دليل نبوته. kana akkana tokko tokkoon fuunee laalaa deemnaaya. Hoggaa ta duratti deemne amma، المعجزة الخالدة القرآن الكريم، mu'jizaa waartuu taate tan dulloomne, tan jirjiiran, tan zamanni shaarre, mu'jizaa Rabbiin Nabi Muhammadii kenne Qur'aana laalla amma darajaa duratti. المعجزة الخالدة القرآن الكريم. Innummaan kun waa meeqa of keessaa qaba? Faslii mu'jizaan tun Qur'aana. Nuti mu'jizaa waanuma gartee خوارق العادة waan jedhan takka, waan tokko aadaa namaa wajji, akkaataa nuti beeynurraa wajji wal faalleessu, akka karaamaa jedhanii gizee garis waa akkasitti fudhanna irra baay'inaan jiru. Mu'jizaan Qur'aanaa dhuga, Qur'aanni Rabbiin Nabi Muhammadii kennuun mu'jizaa tahee osuma jiruu, mee mu'jizumti Qur'aanaa kunuu karaa mee akkamiin laalamti waan jiru, bifa meeqa qabdi laal. Faslii tana, faslii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, afraffaa, shanaffaa, jahaffaa, akkatti Qur'aanni mu'jizaa ta'e. Nuti amma fuuluma tokko irraa hubachuun ni mala waan kanarraa. Qur'aanni mee akkamitti mu'jizaa tahee hogga laalle, maal jee? Waan ajaa'ibaa takkarra dammayse gaa amma abbaan kitaabaa kun, Rabbi isaa rahmata haa godhu. الإعجاز اللغوي والبياني. Qur'aanni mu'jizaa hogga laalle, mu'jizaa isaa laalle, إعجاز jechuun kunis mu'jizaan إعجاز mu'jiz waan nama dadhabsiise jechuudha. Namni waan akka isaa fiduu dadhabe, yoo moromuu dadhabe, yoo fakkeessullee dadhabe jechuudha. Waan akka isaa fiduu الإعجاز hoggaa jennu, ganaa deebitee maanaa isaa gaafatuu sin barbaachisu. إعجاز القرآن jechuun عدم القدرة على محاكاته. وامتناع الإتيان بمثله. Isallee akkeessullee ka namni dadhabe, kakkasaa fiduu miti, akkeessullee ka namni dadhabe jechuun mu'jizaa jechuun akkas. Al-i'jaazu lugawi akkuma lugumaa yoo laalle, luga afaan Arabaati, ammoo bayaana hogga laalle, akka inni itti addaate yoggaa laalle, luguma kanaawu, looguma Quraanni ittiin bu'e kanaawu, wama kanaawu bareechinee yogga laalle, ijaaza abbummaan fedhe, Arabni fedhe jechoota akka Qur'aanaa kana juu hin danda'u. Jechoonni Qur'aanaa mu'jizaa Rabbiiti, afaan Arabaa ta'uu qofaama. Nama takkaa Qur'aana gurraan hin dhagayin, afaan Arabaa gurraan hin dhagayin, waan akka Chaayinaa wayillee fakkaatti. Muhammad Ureyfiin biyya sanitti nama tokko magaaluma keessa qabee, "Mee wahin sirra qaraa, waan lamaan sana addanaa baasii," jeen. Namtichi kun afaan Araballee takkaa hin dhageenye, Qur'aanallee hin dhageenye. Aya kaduraa "ذهب محمد إلى السوق ليشتري خضروات" waan akkana afaan Arabaa kanarra qare. Namtichi ni dhaggeeffate. Taraa lamaanii immoo aayata Qur'aanaa itti qare. Wanni kun akkam si fakkaata? Wal fakkaata naannoo waliin fakkaatu jedhan. Kun kaboodaa kun mi'aa qaba, wahiin qalbii nama wanni godhaa jeeba. Takka dhageen beeku. Takkumaa dhageenillee beeku. Kaboodaa kuni ergaa wahii qaba, qalbillee nama sossoosaa jedhu. Masi galee afaan Arabaatii tahuu qofaami, dhama takka ta Rabbiin ijaaza jedhanii luguma isaa kana keessa waan Rabbiin keenya kaa'e. Kalamaanii al-ijaazu tashriici, tashrii'a kana, waan Qur'aanni karaa Qur'aana keessatti karaa godhame kana, seera tahee seeran lafa qabate kun, tashriicni asitti karaa godhame kun hoggaa laalan mu'jiza malee waan ilmi namaa tolchuu miti. Namni seera tumna jee bar ilaa irratti illee tumuu jira bar. Waan tumuufu tumuu jira bar. Takka waan akka tashrii'a isaa keessatti dadhabsiisaa ta'e mu'jizaa qabu. Al-i'jaazu ilmi beekumsa keessatti yoo barnoota waan jedhan. Barnoonni yeroo har'arra duniyaan barnoota irratti sadarkaa tokko geesse jedhan, guyyaan akka har'aa, yeroon akka har'aan jiru beekan duran dabarree beekan. Akkasuma wajjin Qur'aanni gaafa gaala yaabbatanii fi harree yaabbatan bu'e kun, ilmii keessatti hayyoota profeesara duniyaan qabdu, warra waa qoratu, warra falaasama adda addaa dadhabsiise Qur'aanni kun dura. Kanaaf guyyuu mu'tamar al-ijaaz al-ilmii jedhanii biyya Arabaa tana keessatti deemaa beeku. مؤتمر الإعجاز القرآني، إعجاز العلمي، إعجاز التشريعي، konferensii hayyoonni aalamaa ka duniyaan qabdu irraa qooda fudhatee qoratee barruus dhiyeessu. Akkas ture beeku. Profeesar tokko waan akka Jarmanii wayii waa'uma ulfaa amata 5 moo meeqa qoratee qorannoo qabatantuudhaan as bahee, Sheek faan, sheekiin Yaman sun, hoggaa inni waan san dhiheeyse bar, kitaaba tokko irra xiqqaa, kitaaba ijoolleen teenya dura hoggaa afaan banattu qaraatu, kitaaba santu qaba waan kanaa. Akkamitti namtichi hin fudhatu? Nama waa beeku, amata 5 akkatti laffa'ee beeku hin fudhatu. Akkamitti akkana ta'a jennaan, hadiisuma "إن أحدكم يجمع في بطنه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة ثم يكون مضغة" hadiisa kana hoggarra qaraan, namtichi suni waan nama ajaa'ibsiisu, waan amata 5 nuti qoran hammana dhiheessuun ni jirattuun beekan beek, qorannoo haarawa jechuutti beekame. Al-ijaazul ilmii jen dhugatti Muhammadiif waan kana nama isaa himeetu jira. Wanni kun gaafa harree yaabbatanii fi gaala yaabbatan keessa ilmiin tun hin jirtu. Nama himeeftu jira jechuudha wanni naa galu. Rabbuma jechuu dadhabe, waan Rabbi beeyneef ju'uu dadhabe. Al-ijaazul ilmii waan jedhan. Al-ijaazu taariikhi, seenaa, mu'jizaat. Al-ijaazul ghaybi, ghaybi waan nurraa dhokattuu taate. As keessatti mu'jizaan Qur'aanni sabachiisa. Al-ijaazu nafsi kana hunda as keessa jira. Wanni kun, wanni dura bu'ee si himu, akka waan dhiyoo tana qaraanuu kanaami. Mataa jajjabeenya keessa jira. Waan akka haarawaa tokko waan ta'eef. Akka waan amma dura qaraanee sanitti akkasumatti laafaadhaani. Jabina of keessaa qaba. Hiikkan isaa takka takka illeen mata jajjabaatti dhangaggoo jechuudha. Karaa dhangaggoo sani beektamii? Karaa jajallaa sani jechuudha malee akkanuma kafiiganii. San beekaa akka gaariitti na hordofuu si feesa. Al-mu'jizatul khaalida al-Qur'aanul Kariim. Mu'jizaan zalaalam Qur'aana. Zamanni kun amma zamana ilmiiti. Zamana beekumsaati. Waan gheybii fi waan nama sodaachisuu fi waan nama dinqisiisuu fi waan akkasii qofarra namni beekumsatti amana. Qorannoo fi beekumsa zamana qo'annaa fi qorannaati. Kana wagalaame qo'annaa fi qorannaa namni wanni itti amanu ilmiidha. Abbummaan fedhe ilmiin kun bahsii godhee abaluu qoratee bahsii godhe jennaan khalaas fudhate namni. Zamanni kun zamana ilmii waan ta'eef kitaaba ilmiin isaa waraabamteen dhumne mu'jizaa Rabbiin Qur'aana Nabi Muhammadii kenne sallallahu alaihi wasallam. Akkasii beeku. Qur'aana namni haguma danda'u haguma humna isaa waarraa fudhata. Namni maankaa shaayitiin dhufe hanguma san irraa fudhata. Li'annoo humni isaa maankaa sukkara shaayiiti. Kun ammoo fal'aana irra wayyaa kanamaa san yoo dhufte yoo cilfaa fudhattee dhuftes kana kanaame akka humna teetiin Qur'aana irraa waa fudhatta. Akkana kanaame akka humna teetiin irraa fudhatta. Ammoo hanga ati maankaa sukkaraatiin fuute sani jechuudhaame Qur'aanni. Atiitu haguma danda'u hangasii san irraa fudhatte. Cilfaa guddaan dhufes akkasuma fudhachuu danda'a. Kana kanaame haafan dhufes. Haafaniin hammaaradha yoo jee humna isaati jechuudha. Kana kanaame Qur'aanni akkana duba ergaan isaa duba. Namni dhufe wahumaan irraa gala afaan qullaan galu. Mu'jizaa ilmii ta zalaala. Nabi Muhammad akki jedhe sallallahu alaihi wasallam ما من نبي من الأنبياء إلا وأوتي ما مثله آمن عليه البشر. نبيون ما ندور إرقامي هندي وان tokko Rabbi isaa kenne waan ummataan amansiisu yoo ummataan oggolchiisu jechuudha. Waan namni bira mormullee hin dandeenye jechuudha. Mu'jizaa waan jedhan. Ani kiyya immoo mu'jizaan tiyya ani Qur'aana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani irra hedduu ambiyootaa ta'uun uf kajeela hordoftoota qabaatuu keessatti jedhu. Hordoftoota qaba. Li'annahu wanni kuni waan umrii isaa dheeraati. Nabiyyoonni biroo mu'jizaan isaa inni duunaan achuma dhaabbate mu'jizaan isaa. Qur'aanni immoo mu'jizaa hanga qiyaamaan dhaabbatutti deemu. Masii gara dubbiin arsalallahu nabiyyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Rabbiin nabii isaa Muhammad ni erge birrisaalatil khaatima ergaa quxisuu jedhaniini xumurtuu taate jechuudha. Ergaalee isa dura dabre ta xumurte jechuudha. Nabiin keenya khaatamul anbiyaa jedhanii sallallahu alaihi wasallam quxisuu ambiyootaati. Sansalanni ambiyootaa Rabbiin Nabi Nuux irraa kaasee ergaa ture. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam goolabame. Achitti muuxa itti marame achi dhaabbate jechuudha. Laa nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyiin nabii keenya Muhammad booda hin jiru. Risaalaan tun risaalaa irraa boodaa waan taate. ولما كان بعض الناس يجحدون ويكفرون بالرسل قرين نما أنبيوتا تكفرني أنبيوتا وام مرماني فقد أيد الله الرسل ربين أنبيوتا أفيخنا ديجر بالمعجزات معجزة وان نمني وان أكيسي في دون دندن الباهرات معجزة ملأتوتا جريتي نبي صالح قال باسف ربي سبحانه وتعالى دريتها قال لي هذه ناقة الله. أما زي قال لي هذه ناقة الله حركة ثلاثة معجزة دريتها فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء. زي قال لي أما قال احنا التنبؤنا التنبياتنا لها شرب ولكم شرب يوم معلوم قبت ما نقول معجزة باهرات وجن وان هبتمون سينما إبومي معجزة قبتمتو حركان. نبي موسى عليه السلام أولي خنف حركة إساء خيفو قد يماس ونقول وان خيالامي لالتي جانا قرتجتو. Waan hayyoonni qofti hubatuumi, namni hundi ni hubata. Mu'jizaa tana ambiyootaa kenne. Tadullu alaa sidqi nubuwwatihim, nabiyyii ta'uu isaanii kan nama agarsiiftu. Wa risaalaatihim, akka isaan dhugaan Rabbi biraa ergaman. Allatii arsalahumullahu bihaa, Rabbiin waan kanaan isaan erge jechuudha. Amma sii galee gartee laamma. Wa turghimul kaafiriina almu'aanidiin, ta dirqisiiftu kaafirtoota warra moroman, alal iimaani, waan sanitti amanutti yaa. Hatta amanuullee yoo baatan fudhatutti jechuudha. Dirqitti fudhachiiftu. Moromuu hin danda'an. Amma sii galee. وكانت معجزة كل نبي، معجزان نبيون أرجتان هندي من جنس ما اشتهر به قومه، معجزان ربي نبيوتا خني maal fakkaatti yoo jedhan, aadaa takkas ta'us waan takka ta ummanni isaa itti beekamu, ummanni nabiyyii sanii mu'jizaa waan san fakkaattu ta ammoo san hin tahin Rabbiin nabiyyootaaf kenne. Zabana Nabi Muusaa saharaa jira, xonqaayii nama gartee waa falu kanaatu jira ture. Saahirummaan darajaadha gaafa sana. Yaa ayyuha saahiru du'u lanaa rabbaka hogga jedhan, yaa mufti, yaa aalima bulbula jechuu malee arrabaanu. Amma sii galee, sihiriin bakka guddaa qabdi. Khabiirran tun sihirii tanaan ummata wareersanii wanni lafa qabatee jiru sihirii gaafa Nabi Muusaadha. Rabbiin mu'jizaa akkam Nabi Muusaa kenne? Mu'jizaa sihirii fakkaatu ta sihirii hin ta'in jiru. Uleen jawweetti deebi'uun kun waan dur ummanni waan akkanaa dalagaa ture, khiyaala jechuun namatti fakkeessaa. Namatti fakkeessan ammoo dhugaa isiin haqiiqaa miti. Fakkii ija namarratti taphatanii hatti fakkeessan. Ammoo mu'jizaa guddoodha, waan isaan dur beekan fakkaatti. Ta isaanii san hunda liqimte. Talqaf maa sana'u, innamaa sana'u kaydu saahirin walaa yuflihu saahiru haysu, waan xonqaayin biyya san keessa jirtu, dowlaa keessa jirtu, kabiira xiqqarraa ilaa guddatti walin bahanii fidan liliqimsite ta Muusaa sun. Sihrii akkan ta'in ummanni bal'aan beekee jira. Sihriin waluma fakkaatti. Ta sihrii hunda nyaatte tuni waan jabdu jechuu akkasitti amana, namni akkasi fudhachuu danda'a. Waan ummata san keessa jiru fakkaata. Harki ifuun sunis kana fakkaata. Amma sii galee, gaafa Nabi Ciisaa namni waa himata. Nama waa himatu gartee karaamaa wayii himatu. Kan ana maal isinii akhluqu min axiini ka hay'ati xayr. Amma sii gartee, فأنفخ فيها فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى. Kun amma waan isaan keessa ture, waan namni akka karaamatti himatu, akka wanni fakkaatu wajji wal fakkaati. Laakiin ammoo tuni mu'jizaadha. Amma sii galee, akkana fakkaata. Waan وكان لا بد, hoggaa mu'jizaa Rabbiin nabiyyichaa kennu, لا بد من معجزة, hafiisni hin jiru mu'jizaa تلائم طبيعتها, xabii'an isiidhaa wal madaaltu, رسالة الله الخاتمة, ergaa Rabbiin Nabi Muhammadiif kennetuun waan ummata isaa keessa jiru kana wajji wal madaaluu qabdi, yoo wal fakkaatuu qabdi jechuudha. Amma sii galee, kuni maal ta'e amma? فتتعدد وجوه إعجازها, eega akkas taate amma karaan mu'jizaan kun ittiin gartee fuulli isiidhaa heddummaatuun, fuulli mu'jizaa tanaa fuula hedduu ta'uun, beekumsa bu'ura godhatuun, ammas karaa adda addaatiin ta'uun, zamanni zamana beekumsaa waan ta'eef, لتقيم الحجة على الخلق كافة, nama hundarratti akka ragaan dhaabbatuuf jechuudha. Wallaalarraa irraa xiqqaa gadirraa ilaa irraa beekaa olii akka ragaan hujjaan akka irra dhaabbatuuf jecha, mu'jizaan Rabbiin Nabi Muhammadiif kenne صلى الله عليه وسلم fuula hedduu qabdi, akka amma takka takkaan laalaa deemnu kana. Basi galee, akka zamana kana wajji wal fakkaatu. وتظل شاهدة, akka taatuuf ragaa, على صدق الرسالة الخاتمة, risaalaan irraa boodaatuun dhugaa akka taate, وربانيتها, nam tolchee osoo hin ta'in Rabbi tolchee akka fakkaattu jechuudha. Rabbiin mu'jizaa tana zamanni zamana hayyummaa, zabana beekumsaa, zabana qo'annaa fi qorannaa waan ta'eef Qur'aana kana kanuma warra zamana kanaa fakkaatu. Walaa ya'tuunaka bimithlihi walaw kaana ba'duhum liba'din dhahiiraa. Qur'aana kana Rabbiin Nabi Muhammadii kenne jechuudha. Ilmiidha Qur'aanni. Qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum. Gara beekumsaa afeera, gara hubachuu afeeraa bar. Malee akkanumatti woman anjee qofa liqimsiidhaami bar. Gara qo'achuu, xiinxaluu, afalaa tatafakkaruun, afalaa yatadabbaruun al-Qur'aan. Am alaa quluubin aqfaaluhaa. Maaliif hin xiinxalle? Xiinxalaa ja'a. Qoradhaa ja'a bar. Zamanaatu zamana beekumsaati. Namni qorannaa waa beekumsatti amana. Walidha tanaafiga lam takun haadhihi almu'jiza, mu'jizaan Nabi Muhammad mu'aqqatatan, mu'jizaa yeroo takkatti daangeffamtee miti. Mu'jizaa daangeffamtuudhaa miti. Zamanni hin daangessu. Ka mu'jizaati al-anbiyaa'i, akka mu'jizaa Rabbiin anbiyootaa kennee Nabi dura sallallahu alaihi wasallam. لأن المعجزة المؤقتة، معجزة يرودا لا تؤدي هذا الدور، جهي تنبهو دندي جهي أما جنو خنا وان بيكم معجزة هلا أدى بيك زمان بيكم ساخنا خير معجزمتي يرو تكت دابتو نبي يمدو مثال دابتو جهي سلا أخي خمسا بهون دندي ولا تصلح لهذه المهمة للين تاتو الليلة وان قد خنا. وإنما كانت هذه المعجزة الخالدة هي القرآن. معجزة ربي قدون معجزة زلالم ربي النبي محمد يخلني قرآن الذي تحدى به محمد العرب. نبي محمد قرآن خناني هردان آبي عربتي جتو تحدي أفان آبة قرآن خنان بيو لقمان ديرتاتا قرآن كان فكاتو في ذا جتو بس قال مالف وهم أرباب الفصاحة فتنمان أبوتي فتنمات والبلاغة جتشوتا والبيان الديس ورا حاسو نساني لا حول ولا قوة عجائبات فني تنهند سانتو كبا فن البلاغة والبيان حاسو أرباتو كبا فني لتا فني حاسوات هند سيدو وان حاسواتي اتناف فتنما أفان لوغا أفان بسم الله اتناف هيا هذا اسن لي عربة فتنا خنا يوني أن قرآن خنا خنا نفبراتو الكتاب ري اسن اللي خنا فدا نغرسي ساجين لذا النبي عربنا ولتخوت تاجين وادعوا شهداءكم جيني نملي وليامنا وللي أفيرا إرتانا سير كنا خنا ثم نغرسي ساجين تحدى ولم مالجنيني ولم تنتهي هذه المعجزة معجزات دانج فمنه هندابن بوفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء نبي خينيتين هندابن بل استمرت اتففت حتى زماننا هنو هنگا أما نتجرو تيجو وستذل ملي نتاتي ملي غنا مستمرة اتففت كما وعد الله أكما ربي باي لما سيت حيث قال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. تخربي جرا بلا هند خيس دبر شرا هند خيس دبر أولولا هند ننجفت إيبا هند ننجفت نمني سجل جرو دان توجر اتأمنوا دبون نمالا دان تساتسو لكن خايو أبان سجل جرو دان توجر خايو تخني تيسان إسا الله تجيشوني أولا الرؤوف النمال وما قولون دندو الربسون النمال وما قولون دندو جيبون واتك قولون دندو ما زي خايو تنخرر ميسي يوا فشلسي يوا تابو وانكن أبان فرين دندو والربين أوفو قيوم ربين تابي تابت نمني ستي أمانو لا فاتو النمال ونقم خيا خيها ندو ما زي قاتو النمال خل الليل وما يسين دافس قوة تكتا وإبدو ربي نتقول دوبا وان إيبو تكتا نافية اللي بيقول نندن نسي قال قوة دافعة جنين قال أما معجزة أكسيد. Ganallee itti fuftan. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa ونحن في هذا الفصل، فصل أما تديمنا خنا خير، سنستشهد بالقرآن، قرآن اللي أكرغت في دنا، على أنه دليل عقلي، دليل عقلي نما وجه والفلة على نبوة محمد صلى الله عليه وسلم، أكا نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي ربي ته، وبرهان رقاد على صدقه لقول الله تعالى: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. برهان من ربكم، رقاق أبتمان ربي برا إسني تدفه، إفادة إسني خنين، قرآن إفادة بكم سي إفادة، قرآن إفا أولي. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور. إفا ربي يهدي الله لنوره من يشاء. إفا خنمو أبا فدي كن ربي، أبا فدي إفا خن الرخاء بس قال المعنى. وسوف نتناول معجزة القرآن، معجزة قرآن لتتوينا من خلال المباحث التالية. قرنا أما جهن أسديم تتن تنخيستي معجزة قرآن دبنا، إعجاز اللغوي، إعجاز التشريعي، إعجاز العلمي، إعجاز التاريخي، إعجاز الغيبي، إعجاز النفسي. قرآن كمتي دبسيسة أكته أسكيستي قرنو تنخيستي لفخينيايا. درجات درت الإعجاز اللغوي والبياني. مجا معجزة قرآن نقول لغة ما ساتو أكاتم ما لغة ساتو لغة نقول إعجاز معجزة والبياني أكيد تيبسكون أكيد قرآن وجانا ما فواهم أكيد تيبسكون كنو معجزة أفدن ديسه وأن نمني إبسكون إيه أكاسيت نما هو بتشيسومي إبسكونو إبسمتي قرآن خيسا كنمو متان ساتو معجزة أكتي أكمت أكاكسته نلالا. يختلف القرآن، قرآني فلا في نظمه، نظم جتون ترتيب مأما اتقرأ مخانا وانما تكتا غريسي لا غريتي متنسني غريسي غريتي فدني سنين نظمي جني وانا بفا كلامني عربي برات بكم ما قودن نظمي في نصري جني نصرين كون هاسوما لوخو نمني هاسو خان نظمي يوغا جانمو وانا بفا ولا لو بفا أدات بريفمي قنديفمي دياتو نظمي جني كرو كلامي قرآن يوغا لا لكن ترتيب فمي خانه غلال والأبا عن النثر كلام عربا خغرتي أكنمت عربني ها سور اللي فالادا والشعر وللو بفعربني وللو اتئيه سنر اللي فالا وما علمناه الشعر وما ينبغي له يقول يم سنر اللي فالا سلا ميزاني عربني ها سوى اتمدال خنم النثر في شعري خنم ها سوى ما فلئو خنام مدالا عربني قافما شريع أمانتين نفسنو لغة خناتي ججبولة أكنمتي هاسوا تقوان تقو في الدي عرب الرتب بباسون دنديس ولا لون في ديوجد شعري ميزانك أبد ميزان شعري اتمزنا أبد واني أتديم تنتو يوم ميزان سنقوت قفا مقا شعري جان كنني في يوم كان هاسوا مدو هاسوا أكسي بيخن بيكم سبب وقالا بيخن هاسوا خنا قرآن له كدوف هاسوا إسان در بيخن سلا هاسوما عادي نمني هاسو خنر اللي أكاتا سا فالاتي أكاتا شعري أرم در بيخو رئيس فالاتي أكاتا متاو فيك أبا قرآني وان أكا قرآني تكرا مخنتي واني برون كرام تلالي أفان أربا كتاب تولامي فوني كتاب سامي أكا قرآني كرام مخنتي كره هنكرام مكد أكا تدبي فمو كوابالي نزمي قرآني تكرا أموتنا قرآن لقفا كباتنا نما أفان عربا خبروا قرأوا في قرآن قرأوا. Akkuma namticha reefu tanaa san gartee namuu adda beeka wanni kun akka adda adda ta'e. Namni takkaa Qur'aana argillee maal jedhaniin kun adda shi'rii Arabarrallee adda. Walaakinnahu haa ta'u Qur'aanni fil waqti zaatihi yeroo yeruma tana keessatti jechuu kanuma faalla jennu kana yajma'u uf keessaa qaba min khasaa'isihimaa akkaataa nasrii fi shi'rii jenne kana waan uf li'anna Qur'aan waan afaan Arabaatiin bu'eef waan akkas fakkaatu ufuma keessaa qaba. Haa akkaataa mataa ofii danda'ellee qabaatu malee ta Arabaa sanis uf keessaa qaba. Maaliif afaan Arabaatiin bilisaaniin Arabiyyin mubiin. Kottu asii isinii xarabeezaa. Galata. Amma sii galee san uf keessaa qaba. Yoo san hin qabaanne mi'aan sun Araba sanittuu mul'achuu dhabuutu mala jechuudha. Kana waan isaanii saniin uf keessaa qabaa. Maa yuhayyiru saami'a lahu nama Qur'aana kana dhaggeeffate hayyoota Arabaa hunda ka dhamaasu jechuudha akkaataan isaa akkaataan Qur'aanaa kun. Wali'ijaazi nazmi fil Qur'aani al-kariim nazmiin tartiibni Qur'aanni itti godhame mu'jizaa wanni kun ta'uun wanni nama agarsiisu iddatu madaahira waa hedduutu wanni kana calaqqisu jira. Tatajallaa fiihaa ka Qur'aana keessa mul'atu. Hedduu Qur'aana hogga qaraatu waan akkasii agarta jechuudha. Awwaluhaa al-khasaa'isu al-muta'alliqatu bil-asluub. Akkaataan Qur'aanni kun asluubni xariiqan karaan Qur'aanni kun itti tolfame itti kaayame asluubni isaa akkaataa lugaa biroo hattaa Araballee dabalatee akkasirraa adda. Asluubni akka inni xariiqan itti Qur'aanni deemu tun. Lugaa jechumaa bara lugaa fa asluubuhu karaan Qur'aanaa yajri calaa nasaqin badiicin maal jedhaniin nazmii yoo tartiiba ajaa'ibarra deema Qur'aanni. Khaarijin anil macruuf min nizaami jamiici kalaami al-arab akkaataa nizaama tartiiba haasawni Arabaa itti deemu sanirraa Qur'aanni faalla deema. Ta mataa isaa ta uf dandeeyse qaba ta Arabaa sanillee ufuma keessaa odoo qabu jechuudha. Shi'rii Arabaa fakkaateetiimi Qur'aanni kan dhufu. Nasrii kalaama isaanii fakkaateetiimi. Adeemsa uf danda'e tartiiba uf danda'e ka mataa fi qabaatee dhufe Qur'aanni. فالفنون التعبيرية عندهم maal jedhaniini fanniin ittiin haasawa ibsan. Laal Araba biratti fanniin itti namni waa ibsu jechuudha. Waan isa bira jiru itti ibsu Araba biratti laa ta'du hin dabartu an takuuna shi'iran ow nasran. Akka itti Arabni waa ibsu haruma lamaan kana. Takkaa bifa walaloo takkaa bifuma lookoo tana ta haasawaa tanaan waa ibsan. Lamaan kana achi hin qabu Arabni. Gara hogganaa lamaan kana qaba. ولكن القرآن شيء آخر. قرآن immoo waan biroo ta'ee dhufe. Shi'ri illee Arabaa san illee fakkaatu. Nasri haasawa Arabaa san illee miti. Haasawa adeemsa mataa isaa qaba Qur'aanni. Akka Qur'aanni itti qara'amu kana sununu. Akka Qur'aanni itti qara'amu kana. Haa biyya biyyatti akka itti qara'an xiqqishoo maal jedhaniin akka itti sagalee je'an haa wal dhabuu malee nama sagalee Qur'aanni adeemsa mataa isaa qaba. Afaan Arabaa kanuma feete akka Qur'aanaa kanatti qara'uu hin dandeessu. Akka Qur'aanaa kanatti hin dubbifamu. Akka itti dubbisan ka kophaa qabaasu. Sagalee Qur'aanaa kanallee hin dubbifamu afaan Arabaa. Nillee tolu yoo hin qaraa jettan mana afaan Arabaan qara'uu jira bara. Hiikutti hin jira malee akka hin qara'u kana bara afaan Arabaa. Amma isa kana akka Qur'aanaa godhee qara'u يختلف القرآن الكريم في نزمه من النثر والشعر. أما قرآن أهو هنت قرآني أكتجامو كبا نزمي سلين أكاتا نزمي سلين يدلو نمات اللي بيتي وانو متكة ربي قعيب قبا جيتو تا قرآن تبيكم أبو ما في اليورة قرآن نمي تكا قرآن الدقين كلامني عربا خبروتي في قرآن نخر isa bira tokko. Eegi gaa ragaa kanaa. Falnanzur ilaa qawlillaahi ta'aalaa. Mee jecha Rabbii haa laallu. Haamiim tanziilun minar rahmaanir rahiim. Arabni eessatti kana beeka? Kitaabun fussilat aayaatuhu Qur'aanan Arabiyyan liqawmin ya'lamuun bashiiran wa nadhiiran fa'a'rada aktharuhum fahum laa yasma'uun wa qaaluu quluubunaa fii akinnatin mimmaa tad'uunaa ilayhi wa fii aadhaaninaa waqrun wa min beyninaa wa beynika hijaab fa'amal fa'amal innanaa 'aamiluun. Fahadhihi al-aayaat Aayaanni tun bita'liifiha al-ajiib akka isiin ittiin walitti qabamte ka nama dinqisiisu, wa nazmiha al-badii'i akkaataa yadaloo inni itti ja'ame, hiinamaa sami'ahaa Utbaa binu Rabii'aa, Utbaa binu Rabii'aa hogga aayaata kana dhagaye, gaafa Nabitti moromuu dhufe jaarsi Qureeyshii kun. Aboo Muhammad ummata keetillee azaa goote. Ilma tokko ka ummata isarratti barakaa dhabe, ilma hoongawaa ummata ufillee hoongeyse, ka akka keetii takkaa Rabbi Araba keessa hin finne. Kana kana cinqillee nu goote, nullee xiqqeessite. Araba keessatti ulfinaa fi kabajaa qabna turre, kabajaa nurraa fuute. Je'ee gaa namtichi kun itti dhaabbate fixattee jeen abbaa waliid jeen kunoo kanaami Utbaa ibnu Rabii'aa jaarsa Qureeshii hamaadha beek wa kaana min asaaxiinil bayaani jedhaniin warra maal jedhaniini qubaan lakkaawamu ka lugaa Arabaa beekuu keessatti min asaaxiini jechuun warreen amanamoo al mubarrazuuna kachi bahe ka namni haasawa isaanirratti irkatu sani jaarsi kun. Zimbiloo jaarsa kashalabbeeni. Jaarsumti jaahilaa kun ka humaan qara'in kun. Waan lugaa Arabaa wajjin wal qabatutti jaarsa namni irratti irkatu jaarsa. Nasii galee haasawa kalaama Arabaatii fi kalaama biroo adda beekate bakka gaariitti. Hoggaa Nabiin aayaata kana irratti qara'e. Istawlat alaa ahaasiisihi wa mashaa'irihi miira isaa, keessa isaa aayaanni tun irra injifattee qabde jedhe. Kalaamni kun kalaamni kun onnetti nama dhaabbata. Wa xaarat bilubbihi qalbii isaatiin bararuu dhiyaate. Jaarsi kun guyyaa dura aayata kana dhagaye. Haya ati fixattee mi ee na dhaggeeffadhu je'eetuma Nabiin Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim Haamiim. Haamiimuma kana Arabni takkaa hin dhageenye. Haa miim jechuun qubee fakkaata. Kana hogganaa miti. Niyuu hin dhageenye Arabni homa kana takkittuma duratti rifatee hojaa maal jechuudha. Min maalas moo jaarsi kana hogganaa miti. Tunumtinuu jaarsa dhoytee beeku. Haamiim jechuun kana Arabni takkaa hin dhageenye. Qur'aana Qur'aanumaan dhufeen kana. Amma sii galee haa miti qubetti beekaa. Tanziilun min arrahmaani irrahiim yoggaa kan Nabi irra qara'e kitaabun fussilat aayaatuhu qur'aanan arabiyyan liqawmin ya'lamuuna bashiiran wa nadhiiran jaarsi waqafa ni dhaabbate jaarsi kun fi zuhuulin wa hiyara Waa ajaa'ibuu fi dhama'iinsa. Ni dhama'ee. Ni dhama'ee waan jiru wallaale. Waan qabatu dhabe. Fi zuhuuli wa hiyaraan kun hiika isaa kun tokkuma. Fi zuhuuli wa hiiraa. Dhama'e. Summa abbara an hiiratihi. Akka itti dhama'e san ibsee akka itti wareere. Ni wareerse wanni kun. Maal jedhe? Wallaahi laqad sami'tu min Muhammadin qawlan dhuga ganda gale wallaahi Muhammadirraa jecha tokkon dhagaye maa sami'tu mislahu qaxxu takkaa jechoota akkasii Rabbiin hin dhageessifne jedhe. Araba jaarsa kun takkaa hin dhageenye. Araba fusahaa'ul arab jaarsa Arabaa kan lugaa afaan Arabaa akka waan isa keessaa maddeeti. Maa sami'tu jecha kana shi'rii qaban isaan walaloo qaban, dadisa qaban, geeyrara qaban akkuma ummanni biroo qabu. Amma sii galee? Haasaa qaban, haasaa hayyootaa. Takkaa kalaama akkanaa Rabbi nan dhageessifne wallaahi maa huwa bishi'ri shi'rillee miti walaa bissihri falfalallee miti walaa bilkahana haasawa warra waa raagullee miti. Wallaahi layakuunanna liqawlihi alladhii sami'tuhu naba'un aziim. Feetan amanaa, feetan amatuu baadhaa, jechin an Muhammad irraa dhagaye kun Gana oduu guddootu isa keessa jira jedhe. Gana baasa ajaa'ibaa baasuu ta'an. Shuf jaarsi Arabaa kun. Saharaka wallaahi yaa Abal Waliid bikalaamihi jedhaniin Qureeshiin ta fitinaati. Ee Abbaa Waliid si fale haasawa isaatiin si fale namtichi afaan mi'aawa. Kana wa kalaami. Saharaka wallaahi yaa Abal Waliid bikalaamihi jedhaniin. Nurraa us jaarsa tortoraa namtichi afaan mi'aawaa haasawaan si dhamaase jedhaniin. Gara gara malee waa takka wanni inni isa harka jiru hin jiru haasawaan si dhamaase. Wallaahi saharaka bikalaamihi. Harki didduun seenu. Isin waan feetan ja'a dubbiin namticha kanaa kun waan ajaa'ibaatu duuba jira. Wallaahi wanni kun gaditti hidda qaba. Zimbiloo waan namni akkanumatti artificial namni waa hidda qaba lafa keessallee olilleedha damee qaba jedhu. Mukatti fakkeessee bar muka hidda jabaa qabu damee qabu. Akka isin ooftan kanaaf Qureeshi isin waan feetan ja'a. Isin waan feetan ja'a. Galee amma Qur'aanni yoggaa irra qaramu jaarsa afaan Arabaa bulbula qooshaa isaa jiisee buuse san jaarsa sayida tokko Qur'aanni qarame karaa kalaama namaatiin kalaama takkaa jaarsa kun dhaga'e maal jedhanii kan al-i'jaazu lugawi si galee wal bayaanii akkitti Qur'aanni waa addeessu kunii fi akkumti inni itti kaayameewu mu'jizaa of dandeesse jechuun ma'anaan kan akkatti jaarsa kana booji'e jechuudha. Amma sii galee laata? كما أن الأسلوب القرآني أكاتا الأسلوب الطريق جنين أكاتا إتي قرآن دي مخانا أسلوب جتون ما معنى سيقليمي خنان أسلوب جنين الطريق جنين يو أكاتو ما إتي أمك أرى مخان أكاتي إبسا مخان يذل جاريا نتها ديما جتو نيا على نسق واحد ترتيبة على نزوم راتب عطف بعده على بعد على نسق واحد رتدين من السمو غررما أولانتما في جمال اللفظ بريد من جتشوتا وعمق المعنى قد إلينا معنى أمس ذنبلو كلام شيرتيني ولا لو بريد من الظاهرة خنرا قمد هي كان يسين جلت لما قبض معنى قبض أنقص دامي ظاهر ما خنا وما سقمتشي سخنا هنا كثيمي جمال اللفظ يعني جتشوني سا بريدا توفي أكسم جمو وعمق المعنى معنى سا قد كيلويتو توجج أبان في الإرى ورابي في تندندو معنى سا قد كيلويتو لا ودقة الصياغة أكي إني اتبوج أمي أكا أف إيقنا جبدو كلام ربي في بر وإنما صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة أكما إني اتبوج أميو وان بيكم سافي أف إيقنا كيس قوتم تتو أما زي قالي خنق بقراني وروعة التعبير وقاعد وإبسمو بريد منا أكتي وإبسو جيتو سورة خلالي أما كراني بردبر رغم تنقله خنما آيان إساء أوليقد ديمو بين موضوعات مختلفة وان تكوبي وان إنها سوم مسقراني سورة الريف خنما وان تكامي وهدو لال رغم تنقله خنما أطالو دبرو بين موضوعات مختلفة من التشريع يروتك آيات متوكو خيس تشريع سيرة بلتما أقرد والقصص قصة أقرد سورة متوكو خيس آيات متوكو خيس قصص والمواعظ قرصة والحجج رجاء والوعد والوعيد آيات مخنا خيس أقرد هند ترتيبة خيس ولي قد مال جانيني بوجين سأجائبا ربي سبحانه وتعالى تلج أقرتدو وتلك حقيقة شاقة توني نقاء فاتوتا بل لقد ذلت مستحيلة أبان في دوانا كنا في دوخان دندين على الزمن زمن خيستي تنمد أبسيف أكي أما قرآني اتخايم يقول آياتم تمراسة خيستي قصة أحكام شريعة سيرة قرصة. Qabaachuun ladaa fuxuuli culamaa'i al-arabiyyati wal bayaan, hayyoota maal jedhaniin korommii al-fuxuul, ulamaa arab afaan arabaa beeku, lugaa arabaa bayaana warra beeku hunda dadhabsiise ilaa aduu irratti jedhe. Warra silaa beekumsa lugaa arabaa itti abbaadhaa warra qara'ellee jechuudha bara. Akkaataan kun dadhabsiiseera. Wa min khasaa'isil asluub, ammallee wanni adda isa taasisu akkaataa Qur'aanni itti deemu kana, anna macaaniihi, ma'naan Qur'aana kanaa, siiqat, ni bocamte, bixeeysu yasluxu, akka mijjaawutti, an yukhaaxaba biha annaasu, ilmi namaa ittiin dubbifamuudhaaf, kulluhum, hundi isaanii, calaa ikhtilaafi madaarikihim, ka itti dhaqqabiinsi isaanii wal dhabaa tahuu wajjiin, wa thaqaafatihim, beekomsi isaanii wal dhabaa tahuu wajjiin, wa calaa tabaacudi azminatihim, zamanni isaanii adda fagaatuu wajjiin, wa buldaanihim, biyyi isaanii adda fagaachuu wajjiin, wa maca taxawwuri culuumihim, ilmiin isaanii muuxattee guddachuu wajjiin, wa iktishaafaatihim, qorannoon isaanii guddachuu wajjiin, Qur'aanni akki asluubni inni itti tolfame namoota kana hundatti aayaanni tokko dubbachuu danda'a. Wallaalaa isarraa gadiiti fi isa beekumsaan irraa ol jirullee hoggaa Qur'aanni itti haasawu, lakkii kun warra waa beeku laalchisaa je'ee wanni namni biroo dhiisu takkallee nuun jirtu. Akkaataa san irratti bocamee jaaba. Tolchaa Rabbii keenyaati. Subhaanahu wa ta'ala, Rabbiitu akkasitti tolche. Mee akkam jee? Khuz, mee misaala goona je'een. Khuz aayatan min kitaabillah. Mee aayata tokko ka Qur'aanaa fudhadhu. Mimmaa yatacallaqu bima'nan, hiikkaa wahiitti kararra'u. Ma'naan sun immoo tatafaawatu fi madaa fahmihi al-uquul. Waan san hubachuu irratti aqliin namaa ka wal dabartu jechuudha. Aayata tokko ka isa hubachuu irratti aqliin namaa wal dabartu, akkuma reefu isin jee, maankaa shaayii, maankaa nyaata, cilfa, akaafa, akkasitti aqliin namaa wal dabartu aayata kana hubatuu keessatti, aayata san akka fakkeenyatti yoo fuune, summa qra'aha, qara'i aayata san, alaa masaami'i khaliixin min annaas, gurra ummata waliin laaqamee jiru, ka beekanis keessa jiru, ka wallaalanis jiru, beekan irraa ol'aanus jiru, wallaalan irraa gadiitis jiru, ummata walitti laaqame kanarratti aayaata tokko qaraani. Yatafaawatuuna fil madaarik, aayaata kana ma'anaa isatti dhaqqabuu keessatti jarri kun ka wal dabru, wathaqaafa, hubannoo qabaatuu keessattis ka wal dabru. Fasatajidu, ni agarta, anna al-aayata, aayaanni ati qaraate kun, tu'xii kullan minhum, isaan hundaafuu ni kenniti, ma'naaha, ma'naa ufii ni raabsitiif, biqadri maa yafhamu, akkuma inni hubatutti, hanguma humna isatti jechuudha. Aayaanni tokko qara'amu hawaasa walin laaqamaa tokko darajaan beekumsaa wal dhabdu, darajaan hubantii isaanii wal dhabdu, aayaanni tokkorra qara'amu abadan nam tokko agabuurraan galu, namuu waan tokkorraa argatee gala jechuudha. Akkuma beekumsa isatti, akkuma muuxannoo isatti, akkuma hubantii isatti jechuudha. Kuni mu'jizaa akkanaa Quraanaa qabatu. Darasootaa fi sheekotaa fi ummata bal'aa fi hayyoota waliin laaqamirra nam tokko ol ka'ee yoo gorsa godhu, namuu gorsa kana akka humna isatti hubata ture. Irra laafan namallee akka ofitti hubata. Abadan qullaa biraan galu. Namni waa beekullee yoo ammoo namtichuma himu kanarrallee ka beekullee as keessa jira silaarra tolchuu ka danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf, wa anna kullan minhum, namoonni sun hundi, yastafiidu minhaa, irraa bu'aa buufata, ma'nan, hiikkaa wahii bu'aa buufata, waraa'a alladhii intahaa cindahu cilmuhu, bakka beekumsaa itti dhaabbate, hanga beekumsaa itti dhaabbateeni irraa bu'aa buufata. Fakkeenyaaf, misla qawlillaahi ta'aala, tabaaraka alladhii ja'ala fi samaa'i buruujan wa ja'ala fiihaa siraajan wa qamaran muniiraa. Aayaanni kun amma namarra yoo qara'amee jaa akka fakkeenyatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa urjiilee akka adda addaa samii keessa godhe. Waja'ala fiihaa siraajan, ifaa guddaa humna qabu taasise. Aduudha sun siraaj je'ee yaama. Wa qamaran, ji'a immoo muniiran, ibsu. Siraaj fi muniir kanuma kanaaf silaa wama ifa ifaa jechuma walii galle. Ammoo hogga amma ayaata kana qara'anii namarratti kanuma qaraate gorsaaf. فهذه الآية تصف كلا من الشمس والقمر، aduu fi ji'a nuu fakkeessu jira aayaanni kun. Waa'ee ji'aa fi aduu nuu dubbatu jira. Falcaamiyyu min alcarab, namni wallaalaan tokko ka Arabaa maal hubata hogga aayata kanarra qara? Yafhamu, wanni inni hubatu, anna kullan min ashamsi walqamar, aduu fi jiininis, yabcasaani biddiyaa'i, ifaadha ergan gama dachiidhaa jechuudha. Maal fahama amma namni wallaalaan tokko? Rabbiin aduus ifa godhe, ji'as ifa godhe hogga jedhan, ji'a kanaatu ifaa dachiif kenne, aduu tanaatu ifa dachii kenneefa. Aadiin namni taraa sawka jedhan maal hubata ayata kanarraa? Aduun ifaadha, jiini ifaadha. Isaan dachii tana nuu ibseedha. Kana waggalaame laallee argaree waan birootii kun ijaan laalee argaa akka akkas ta'e. Maal irraa hubate amma namtichi kun? Hangan ifaa aduu fi jiini ifaa tahuu irraa hubate. Wal muta'ammilu min culamaa'i al-arabiyya, namni immoo xiinxalee jiru lugaa Arabaa akka gaarii beekumsa qabu yoo maal hubata inni? Ammasii galee nama waa beeku jechuudha. Maal hubata inni? Yudriku min waraa'i dhaalik, wanni inni hubatu, namtichi afaan Arabaatis beeku ka ilmiis qabu kun, wanni akka inni itti hubatu aayaata kana, anna al-aayata tadullu, aayaanni kun nama qaceelchiti, calaa anna shamsa, aduun, tajmacu ila nuuri alharaara, ifaa qofa osoo hin ta'in oowwina oowwallee uf keessaa qabdiidha beeka namtichi kun jechuma kanarraa. Maaliif? Akkamitti? Rabbiin sammaahaa siraajan, siraaj je'een. Siraaj jechuun ifaa tokko ka oowwa uf keessaa qabu jechuudha. Isan namtichi kun nama waa beeku waan ta'eef, siraaj je'ee Rabbiin hogga yaamu, aduu ifaa kennuu qofa osoo hin ta'in oowwallee uf keessaa qabdii waan jiru hubata namni waa beeku. Aayaanni tokkichumaa beeku. Tokkollee nu agabuu biraan galu. Akkana hubate. Ma'anaa afaan Arabaa waan beekuuf, wal qamara, ji'a hogga jedhan ammoo, jiini, yab'asu bidiyaa'in, ifaadha erga, laa haraarata fi, ka oowwan hin qabne jechuudha. Jiini oowwan qabu. Akkana fahama namtichi kun. Jechuma siraaj ji'u kanaa fi muniir ji'u kana laalee asirraa hubata. Hanga humna isaati kunis. Namtichi kiyya kareefuu maal hubate? Ifaa aduu fi jiini ifaa gad nuu lakkisan. Khalaas, maaltu isa cinqe? Adiin adii, gurraattiin gurraattii. Karaa gabaabaadha. Yeroo kanaaf maaltu olii gad kuni oowwaa, kuni qabbanaawaa, maaltu isa naqe? Ifaa kenna jarri lamaan kun. Khalaas, hangana beeka. Masii galee akkas jechuu agarsiisa. Falidhaalika sammaaha siraaj jee wanni yaameef ifaa oowwa uf keessaa qabu. Darajaa oowwa aduudha isintu beeka san. Masii galee ji'a immoo ifaa wajjiin qabbana, ifaa qabbanaawaa, ifaa laafaa jechuu, ka oowwi keessa hin jirre jechuu. Hundi isaa immoo dachii tanaaf ibsuu qofaami, faayidaa hedduu margaa fi jiruu jireenya namaatiif ji'aamaa fi aduun kun ifni isaan kennanii fi wanni hundi marga dachiirra jiruu fi waa hundaafuu dawaa ta'an jechuudha. Masii galee lidaalika sammaa muniiraa, muniira wanni Rabbi jedhee yaameef ifa oowwa hin qabne jechuudha jee akkana fahama kun namtichi afaan Arabaa kun. Amma alcaalimul falaki, caalimni amma falakaa ka zabana kanas jiru ka duris jiru. Caalimni waa'ee samii beeku, falaka jechuun akkasi Arabni waan urjiin taate, qorannoo urjii, ta ji'aa, ta aduu, waanuma asii ol jiru kana. Aalimni falakaa tokko duris numa jiraa beeke, ammuma namni muuxatee hujis muuxachiisee waa garii ragaadhaan deeggaree, suuraadhaan deeggaree akkasuma muuxate malee, warri falaka manguddoon teenya dulloonni fuqahaani bebbeekamaan samii tana lafuma taa'anii urjii tana takka takkatti faayidaa fi maqaa isiidhaa beekan. Manguddoon teenya warri ulamaa'ii san dhaqqabe waa'ee urjii irrumaa haasawan nuu himaa turan. Asrii yogguu ala gabbaan, tun urjii qiblaati, tun urjii maarrooti, tun urjii mixirqooti. Hogga sanillee mataan hin seenne, ani hedduudha hin qabanne. Aalimul falak namtichi kun maal haasawa jedhanii sheeka kanaan beeku yoo taa'ee inni waan akkasii haasawu san, namtichi kun maal haasawu jira? Aqliin gaafa sanii waan jaarsi sun haasawu san hin fuutu du. Namtichi kun faqiiha fiqii islaamaa, sheeka guddaa fiqii islaamaati. Laakiin fiqii tanarra waan samii kana irra beeka jaarsi, gamasitti irra mirqaalallee. Nuti immoo wanni inni haasawu sun harfiin takka keessaa nuun galu. Amma sii galee kitaaba. Aalimni falakaa tokko hoggaa aayaata kanarra qaraate. قد يفهم منها, inni maal hubatan? أن إضاءة الشمس, ifni aduudhaa kun, ذاتية, ifa gartee aduun ufumaa qabdu, كالسراج. Laal, ifa aduun akkanuma Rabbiin kenneef jechuudha. Wahirraan fudhattu, isiin ufiif qabdi ifaa kana. Akkana fahama amma falakni kun, namtichi falakaa kan qorannoo aduu fi ji'a irratti qorannoo qabu kun, aduun ifaa ta'uu qofaami. Ifaan siitu ifaa zaataa ka isii wajji wal qabataa ta'e, kan namarraan oomishatin, kan namarraan waraabbatin jechuudha. Qamarri immoo, jiini, مجرد انعكاس, waanuma takka faallaa godhee agarsiisu, oowwuma ifuma aduudhaa san chaarjii godhatee faallaa godhee agarsiisa. Ifni isaa ka uumatiimi inni ni waraabbatee jechuurraa fahamaa je namni falakaa karoo kanaaf. Namni falakaa akkas fahama. Jiini adurraayi ifaa san fudhatee akka waan chaarjii guuttatee galgala ifuu akkana jechutti hubataaya. وكل هذه المعاني, ma'anaan tun hundinuu immoo صحيحة, sirrii wama aayaanni kun qabu jiru. Ta namtichi laafan sun fahame fi kan namtichi afaan arabaa sun fahame fi kan namtichi ilma falakii kun fahame illee hunda aayaata kanaa qabatu. إذن aayaata namni akka humna isatti waarraa hubata. ما فرطنا في الكتاب من شيء, Rabbii. Hubantuma namaatu إلا فهما يعطيه الله رجلا. علي بن أبي طالب akka jedhe, ما عندنا شيء إلا كتاب الله. Waan nuti qabnu kophatti akka ahlul beeytitti humaan qabnu quraana Rabbii qofa qabna. Yoo fahmii takka takka, hubantii takka takka ta Rabbiin gabroota dhufiitii kennu irra waan kana hubachiisuu fi hubatuu keessatti waan Rabbiin gabroota fiitii kennu yoo taate malee, wanni kophaa nuti ahli beeytiin qabnu hin jiru. Fahmiin, beekumsi, hubantiin zamanaa fi yeroo fi namootan wal dhabde. Aayaan immoo sanumatu. Aayaatuma tokkicha kana keessa amma hiikkaa sadii, ganaa afurii, shanillee akkas jechuudha. Maal jedhaniini? Mu'jizaan qur'aanaa tana dura. Namuu wahirraa fudhata. Qur'aana kanaan amma dhayxee nama takkaa shahaadaan qabatin yoo irra qaraate, wahumarraa hubata inni. Namoota islaamummarra bara meeqa fixirra yoo qaraate, nama mulhida tokko kakkareefu Utbaa binu eenyu san, gara Utbaa binu Rabii'aa san, mulhida san Rabbii fi diinillee moromu irratti illee yoo qaraate, nama histiin keessa jirtu, hajibbanni keessa jirtu malee, namni wahumarraa hubata jechuudha. Quraana jechuun isa kana. كما يتميز, akkuma adda ta'u, الأسلوب القرآني, akkaataan quraanaa karaan isaa, بظاهرة التكرار, deddeebi'uu waan jedhan qaba. Quraanni wanni adda isa taasisu ni deddeebi'a, ayaan isaa ni deddeebi'a. Ammas galee aayaata wal متشابها, wal fakkaatu ha deddeebi'u jechuudha. Qissaan tokko hogguu meeqa deebi'a? Waa'ee takka Rabbiin hogguu meeqa وصرفنا فيه من الوعيد irra deddeebi'ee waan akkasiitu quraana keessa jira. Kunis asluuba qur'aanaa ka qur'aana adda taasisu, بظاهرة التكرار الذي ينطوي على معان, inni kun ka marsu deddeebi'insa bilaashiimi ka uf keeysaa qabu. Alaa ma'aanin balaagiyya. Ma'naa hiikkaa balaagaa Qur'aanaa uf keessaa qaba. Bilaashumatti mi ka deddeebi'u. Ni karrarame jechuun, ni deddeebi'e jechuun kun bilaashiimi. Kattahwiili, waan takka guddisuu yoggaa fedhe Rabbiin amrii isiidhaa jabeessuu yoggaa fedhe, akka namni guddina hammeenya waan kanaa guddina fahamu yoggaa fedhe, wal inzaari, dinniina akka nama waan kanarraa namaa dinniinuu yoggaa fedhan, wattajsiimi, waan san akka waan qaamatti godhanii nama dura kaanii nama agarsiisanii jechuu, si'ilanii akka nama agarsiisanii godhuu wayta taasisu, wattaswiir, fakkeessu. ومن أمثلته في القرآن قول الله تعالى: الحاقة ما الحاقة. ما كلام الحاقة ما الحاقة، ما الحاقة أنتم تهويل guddisuudha jedhan amrii isii. Maali beekti amriin qiyaamaa waan laaftu seete? Takraaraami amma kun. Takraarri kun sababaa maaliif dhufe? Bilaashiini erga qaba. Bilaashumatti aayanni tokko laman deebu yoo sadiin deebu, bakka sadiitti bilaashitti irra hin deebi'amu. Ergaa aayata duraa keessa hin jirreetu kana keessa jiratu. Ergaa wahiiti malee bilaashiini. Alhaaqatu mal haaqaa yoggaa jedha. Wamaa adraa kama alhaaqa. هذا تهويل لشأنها، تعظيم لشأنها جاني. Ulfina hammeenya qiyaamaan qabdu agarsiisuuf takraarri kun godhame malee bilaashittiin. Qalbii namaa keessatti akka waan takka ta zaata qabduu godhee, akka waan si'ilanii nama agarsiisanii godhee dhaabuudhaaf aayaanni kun katti deddeebi'ame malee deddeebi'iinsa faayidaa hin qabneemi. Aayaanni tokko faayidaa takka malee hadeebi'u hin jiru. Amma sii galee? Wa qawlullah: sa'usliihi saqar wamaa adraaka maa saqar. Amma maaliif deebi'e wamaa adraaka maa saqariin? Tahwiiluun ibiddi hammam takka hamaa akka ta'e, hammam takka cimaa akka ta'e, waa'een isaa hammam takka yaachisaa akka ta'e. Amma sii galee? San hubachiisuuf. Kuni takraara tahwiilli keessa jiru, waan tokko inzaarri, dinniinni, ergaa dinniinaa of keessaa qabu, ergaa waan san cimsanii nama hubachiisuu of keessaa qabu. وهناك تكرار quraana keessa masogalaal deddeebisiinsa من نوع آخر, karaa biroo, bifa amma nuti itti ilaalle, bifa tahwiilaa, bifa inzaaraa kana malee bifa biroo qabatu jira. وهو تكرار بعض قصص القرآن, qissaa qur'aanaa kana garii irra deddeebi'uutu jira qur'aana keessa. Masii galee? Kuni maal? ولكنه تكرار يؤدي, kuni deddeebisiinsa يؤدي geessu إلى معاني خاصة, hiikaa addaa takka hubachuutti nama geessu malee deddeebisiinsa bilaashiini. Laal, حيث تبدأ القصص المكررة, qissaan silaa amma nuti ni deddeebiti quraana keessa jennu toon ni eegalamti بإشارة, akeekinsa مقتضبة, gabaabaa tokkoon eegalamti, akeekinsa gabaabaa tokkoon. ثم تطول, dheerachaa deemti. هذه الإشارة, mallattoon tun dheerachaa deemti شيئا فشيئا, xiqqoo xiqqoon. ثم تعرض في حلقات كبيرة, naannoo guddoo takka, halaqaa guddaa takka keessa seenti. تكون في مجموعها جسم القصة, deemtee isinuu qissa jabaa taate, qaama qissaa taate. وخير شاهد على ذلك قصة موسى, قصة موسى yoo fudhan وردت في حوالي 30 موضعا, قرآن keessa bakka 30tti قصة نبي موسى dubbatame قرآن keessa bakka 30 jedhu. Amma si galee? Bakka 30. ولكنها في كل موضع, bakka itti dubbatamtu hundatti, تخرج إخراجا جديدا, bifa haarawaanii isaan sun as baatu. Ta dursaniibi karra haasa'u haa Muusuma ta'uu malee, waa'een haa waa'ee Muusaa ta'uu malee, qissaan sun تخرج, ni baafamti, إخراجا جديدا يناسب السياق, aayaataati amma achi oofaa jirtu siyaaqa aayaata sanii wajji ka wal fakkaatu الذي وردت فيه. Bifa san qabatteeti aayanni kabaatu. Watahdifu ilaa hadafin khaassin, wanni isiin kaayoo godhattu, aayanni sun kaayoo addaa wanni isiin ibsuu deemtu, wanni isiin hubachiisuu deemtu, lam yuzkar fi makaanin aakhara, qissaa biroo keessatti kan dubbatamin jechuudha. Abadan qissumti bilaashitti hoggu 30 kana irra deebi'ame tokkichi hin jiru. Hundi kaayoo wahii ta aayata san keessatti hin ibsamin ibsuudhaaf, waan aayata san keessatti qaceellotti hin addaatin addeessuudhaaf. Hattaa laka'annanaa amaama qissaa jadiida, akka waan nuti hogga qaraanu hunda qissaa haarawa oofaa jirruu jechuudha. Qissaan Muusaa kun ni karraramee takkaa gartee watteetifam salaasiina mawdi'an inni haa jiru malee samaatti deddeebi'ame kan jettu agarteehu takkaa sila yoom laalleehu nuti itti deebi'ee sitti hin fakkaatu. Li'annahu ergaa kophaa waan qabuuf, hiikkaa kophaa waan qabuuf, kaayoo kophaa waan qabuuf bakka dhufe hundatti irra deebi'ame hin fakkaatu. Irra deebi'ame hin fakkaatu. Ergaa of dandeessita biroo qaba. Masii galee san qaba. Eeg lam nasma'a bihaa min qablu, takkaa nuti hin dhageen. Fafi suurati al-a'la, suuraa sabbih isma rabbika al-a'la, as-suura thaamina fi nuzuul, suuraa 8ffaa buutu, waradat ishaaratun qasiira, akeekinsa xiqqaa tokkootu waa'ee Muusarraa suuraa san keessatti akeekame. Maal ka jiru? Inna haadhaa la fi suhufi al-uulaa, suhufi Ibraahiima wa Muusaa. Amma kun akeekinsa xiqqaa tokko jedhu. Suuraan tun suuraa 8ffaati. Suuraan as booda buute hoggaa dhuftu, masi galee akkuma wal duraa duuba dhuftuun qissaa haarawa qabataa haara hanga hundi isaa wal bira dhufee wal guututti jechuudha. Guutuu qissaa Muusaa qajeeloo dhaggeeffadhu. Inna haadhaa lafi suhufi hammanum summa tu'radu al-qissa, ammas qissuma Muusaatu ammas fidamte, fi suuratin mukhtalifa, suuraa adda addaa ta Qur'aanaa keessatti, wa bixuruqin mukhtalifa, karaa adda addaatiin. Karaan isin itti dhufte, akkaataa itti dhufte akkaataa adda addaati. Fi suurati al-A'raaf wa-shu'araa wa-namli. Thumma ta'tii suuratu al-Qasas, suuratu al-Qasas حيث تبدأ القصة من أول حلقة فيها من مولد موسى. سورة القصص وقاقين قصة نمو قصة موسى. سورة ترى خيس مال تجري، أما dhalootuma gaafa Muusaan dhalatirraa kaafatu. Masii galee tokko suuraan amma duba suufi Ibraahima Muusaa jette ni qabdi kana. Hin qabdu. Suuratu Shu'araa, suuratul Qasas hoggaa dhufnee, tabda'u al-qissa min awwali halqatin fiihaa, bakka dura buloonni isaatti hidhamerraa eegale, min mawlidi Muusaa, dhaloota Muusarraa, ibbaana ittihaadi Fir'auna liqawmihi, yeroo Muusaan Fir'auna qawmii Muusaadhaa warra banii Israa'il san gabroonfatu. Yeroo san keessatti haala sanillee tuqaatuma dhaloota Muusarraa kaate. Wa wad'ihi fi taabuut, sanduuqa keessa kaayamuu. Wa ilqaa'ihi fil bahri, bahari darbuu. Waltiqaaxi aali Fir'auna lahu, warri Fir'aunaa baharirraa fuudhuu. Amma sii galee qissaa san ni beektaa beek baharirraa fuudhuu. Summa tantahii, maalirra dhumte? Inda halqati Fir'auna, waa'ee bakka Fir'auna dubbatu. Ba'da khuruuji Muusaa, eega Muusaan Misrarraa Madiyanitti bahee jechuudha. Sun suuraa san laale. Masii galee amma qissaan suuraan sun qabduu fi ka suuratul A'raaf keessa jiru, ka suuratul Namli keessa jiru tokko tokkoomi. Wanni inni irraa haasa'u wal guutaa deema jechuudha. Asitti amma suuratul A'laa suuraa 8ffaa keessatti waa'uma Muusaa dubbatame. Akka Muusaan Rabbiin suhufa Ibraahimiifis kenne, suhufa waraqaalee gorsaa Nabi Muusaafis akka kenne. Kana beeyni amma. Qissaan kun hoggaa akkana wal jaaraa deeme, takraarri kun deddeebi'iinsa wal guutaa deemu malee ka wal faallessaa deemuumi, ka wal diigaa deemuumi. Odoo wal diigaa deeme maa rakkoodhaa beeku. Ka wal kijibsiisaa deemuumi, ka wal balleessaa deemuumi, ka wal guutaa deemu jechuudha. Dhaloota irraa Muusaan hanga inni biyya Madiyan irraa bahutti. وهكذا في باقي المواضع 30، akkuma amma fakkii kana fudhannu. Bakka Nabi Muusaan itti dubbatame bakka soddomman Qur'aanaa tana hunda hogga laalu kana agarra. Mimmaa yu'akkidu waan nuu cimsu anna takraara deddeebisiinsi kun Qur'aana keessatti laysa takraara mutlaqan deddeebisiinsa akka nuti itti hubannu zimbiloodhaami. Bal limaqsadin hamilee wahiitifi wagaayatin kaayoo honga wahiitifi tarbawiyya laal ta tarbiyaadha wa aqaa'idiyya ta aqiidaadha jechuudha. Bilaashiimi wanni hamile maaltu fedhame akkaataa tarbiyaan leenjii nama taasisa waan ilmi namaa keessa dabru waan ilmi namaa dabarsu rakkoo Muusaan daa'imummaan dabarse hada tarbawi aqiidallee ammas ergaa aqiidaa yoo ergaa tarbiyaadha of keessaa qaba malee bilaashiin. Amma kun maal jedhaniin al-i'jaazu al-bayaani fi mu'jizaa Qur'aanni ta'uun sun kana jedhu. Basi galee isin hin galle. Mata jabaata duraan isin akka namni dur beeku saniimi inni kun dur. Takraara fedha qaceellotti qu'aa namni ni katabeemi bar namni tokko namtichi kun amma misaaliif ni barreesseemi maal jedhan kitaaba kana bar ni barreesse. Ka barreessu isin ajaa'ibini ka qu'atuu dadhaboo waan namni barreesse qu'achuu kan dandeenyu. Nuti ree lamarraa takka akka hin dhabne katabuu hin dandeenyu qu'atuu akka hin dadhabne. Kanuma kana itti deddeebi'anii takraara godhanii waan kana maanaa isaa hubachuu barbaachisa. Amma achirratti isinitti hin dabalu. Achumara isinii dhaaba. Bakka isinitti ulfaate na gaafataa deemtanii haga danda'ame niin fafakkeessa. Taan ammoo itti guddachaa deemtan. Namticha gaangee luugamarraa baasuu hin beeku. Gaangumaa hin beeku. Yaabbate irraa bu'e waan kanan irraa baasa je'ee mokkore. Ni dadhabe akka itti baasan. Ilkee dhiisee fixee gaangee odoo waan kana butu dhiigarraa fixe. Gaangee sirraa laaffisee dheeti jee biraa deeme jedhe. Sitti irraa si xiqqoo si laaffise wajjuma dheeti jee biraa deeme jee. Kiyya kun amma akkasiiti. Namatti galee sirraa laaffisee dheeti jechuudha. Wanni kun cinqii na godhee bar Sheekh Ibrahim maali wanni kun hin jaabara. Ni harkifatee bar. Waa qaba xiqqoo mataa jabaata.